Waaqayyo abbaan keenya lafa keenya dabalee sagalee isaatiin akkana gosa akkana eebbisu eeyyama sarfaa ta'u. የተባረክ አምላክ አበዊነ ለዛብጽሐነ እስከ ዛቲ ሰዓት አገ የሮ ቀናት አገ ሰዓ ቀናት kan nu gahe Waaqa darboolii keenya kan kabajameedhaaf kan ulfaate nuuf haa ta'u. በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። Maqaa Abbaa sagaleen keessan dhaga'amu maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko አሜን። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። kabajamoo abbaa keenya lubaa Ayyala Cimdii hojii gaggeessaa mana lubummaa aanaa Dirreen Cinnii, kabajamoo barsiisaa Boggaalaa kutaa barnoota aanaa Dirreen Cinnii, abbooliin koo luboonni, obbolaawwan koo daaqonoonni, Kiristoos irraa kiristaana, Amaanu'el irraatii amantoota jedhamtanii bakka qulqullaa'aa kanatti sagalee Waaqayyoo dhaga'uudhaaf kan walitti qabamtan abbooliin, harmooliin, dargaggoon, shamarran akkasumas daa'imman gonka nagaa Waaqayyoo isin gaafadhaa nagaan jedha akkam bultanii akkam yoo nageessanii akkam dhuftanii amiin. Galata Waaqayyoo jennee akka sagalateeffannuudhaaf akka cubbuu keenyaatti osoo hin ilaalin akka badinsa keenyaatti akka daddarbisa keenyaattis nutti lakkaa'ee osoo hin balleessin umurii gaabbii nuuf kennee sa'aa kanaatiin kan nu gahe firiin dubaroo mucaan Beeteliheem ari'atamaan Gibxi qofeessi Qorontos hoolichi Qaraaniyoo du'aa ka'umsa keenyaadhaaf ifa kan ta'e fayyisaan keenyiif qorichi keenya uumaan keenyiif mootiin keenya Iyesuus Kiristoos maqaan isaa kan galatoomeedhaaf kan ulfaate nuuf haa ta'u. Irraa addan baatuti obboleettiin ergamoota lallabni duukaa bu'oota raajiin raajotaa cubbamtootaadhaaf gargaartuu dhadhaabinsa kan taate qulqulleettii naati keenya dubaroo Maariyaam maqaan ishee kan galatoomeedhaaf kan ulfaate nuuf haa ta'u. Ergamoonni, raajoonni, duukaa bu'oonnii fi toloonni qulqulloonni hundumtuu aboo Waaqayyoo isaaniif kenne kan galatoomaniidhaaf kan ulfaatan nuuf haa ta'an. Akka eeyyama Waaqayyootti sa'a kana keessatti walitti kan barannu ልባችሁን እንጂ ልብሳችሁን አትቅደዱ። ለቤ ኬሰን መሌ ኡፈተ ኬሰን እንተርሳሲና kan jedhuta jecha kana kan argannu raajii Yu'eel boqonnaa 2 lakkoofsa 13 irrattidha. Jecha kana kan dubbate raajota xixiqqoo 12 keessaatii tokko kan ta'e Yu'eel yommuu ta'u yeroodhaaf kan dubbatame ummata Israa'el badinsa hojjechuu isaaniitti uffata isaaniidhaaf bakka guddaa warreen qaban Waaqayyo walitti yommuu wal lolan hammeenyi badinsi dhiibbaan yommuu isaan irra gahu uffata isaanii namoota tarsaasaniidhaafidha. Dhumni isaa garuu unubsiniidhaaf
kan dubbatamedha. Kaayyoon barumsa kana, kaayyoon lallaba kana yeroon isaa, waqtiin isaa yommuu itti gara Waaqayyootti deebinee Waaqayyootti kooluu gallee Waaqayyoodhaaf abboomamnee waqtii itti jiraannu ta'uusaa hubannee bara dabarsinee sana yeroo dabarsinee sana dhiisnee gaabbiidhaan deebinee gara Waaqayyootti akka dhufnuudhaafidha. Waaqayyoon maan keenya, Waaqayyo fayyisaan keenya icciitii raajotaadhaaf kan ibse duukaa bootaatiin kan gargaare unuufsiniidhaafis icciitii isaa akka nuufsuudhaaf fedhaaf jaalala nuuf haa ta'u. Raajii Yu'eel boqonnaa 2 lakkoofsa 10 qabnee yommuu dubbisnu akkas jedha. አሁንስ እግዚአብሔር እንዲህ ይላል፣ በለቅሶና በዋይታ በጾም ወደ እኔ ተመለሱ። እግዚአብሔር አምላካችሁ መዓቱ የዘገየ ምሕረቱ የበዛ ሰውን ለማጥፋት የማይቸኩል ደግ አምላክ ስለሆነ ወደ እግዚአብሔር ተመለሱ። ልባችሁን እንጂ ልብሳችሁንም አትቅደዱ ይላል። ራጂ ዩኤል boqonnaa 2 lakkoofsa 10 qabbisnu akkas jedha. Amma garuu Waaqni Israa'el mootiin moototaa akkas jedha. Boo'ichaatiin, gaddaatiin, gaabbiitiin, soomaatiin gara Waaqayyootti deebi'aa. Waaqayyo dhiifamni isaa kan baay'ate, eekkamsi isaa kan ture, ummata balleessuudhaaf, nama adabuudhaaf kan hin ariifanne waan ta'eedhaaf gara Waaqayyootti deebi'aa. Uffata keessan malee, laphee keessan malee uffata keessan hin tarsaasinaa jedha. Yaa saboota Waaqayyoo, addunyaan keenya har'a kan isheen rakkatte, uffanni ishee, deemsi ishee ni bareeda, namatti tola. Keessumaatii amantaan Ortodoksii nataa keenya addeeffannee, uffata keenya barreeffannee, bareechannee yommuu deemnu namatti tola. Akkuma uffanni keenya bareede kana, akkuma uffata keenya qulqulleeffannee kana gaabbiidhaan keessa keenya kan qulqulleeffannee si meeqan keenyadha. Waaqayyootti kooluu kan galle sa'a keenya, jireenya keenya, oolmaa keenya hunda Waaqayyootti kan kennine meeqan keenyadha saboota Waaqayyoo. Laphee keessan malee uffata keessan hin tarsaasinaa. Barsanarraa laphee keessan tarsaasanuu jedheera jettanii immoo galtanii aalbeetiin yookaan haaluutiin laphee keessan akka hin tarsaasan. Eeshi walii gala mooni tarsaastu akkam godhe laphee keessan tarsaasaa jechuun isaa laphee keessan Waaqayyoodhaaf banaa kennaa. Laphee keessan qulqulleessaa. Hammeenya keessan jiru sana baasaa. Qophaa'aa jiraadhaa jechuudha. Soomaatiin, sagadaatiin, waan gaarii hojjechuutiin deddeebi'aa jechuudha malee qaama keenya isa arginu kana, qaama keenya kana aalbeetiin kukkunnee akka gannu miti. Yoo laphee keessan naaf kennitan, yoo laphee keessan qulqulluu naaf gootan, ani sarara buleen hojiin hojjedha jechuu isaati. Waaqayyo maan keenya macaafa qulqulluu yommuu dubbisnu laphee keessan naaf kennaa, laphee keessan naaf kennaa jechuudhaan dubbata. Waaqayyo ija keenya nun gaafanne, ija kan hin qabne baay'ee waan jiraniidhaaf akka hin rakkannedha. Waaqayyo harka keenya nun gaafanne,
harka warreen qaban harki warreen hin qabne namoonni akka rakkanneedha. Waaqayyo miilla keenya nun gaafanne miilla kan hin qabne baay'een isaanii waan na jiranidha. Waaqayyo kan nu gaafate laphee keenyadha. Laphee kan hin qabne jira? Ni jiraa? Hin jiru. Namni laphee malee jiraachuu hin danda'u. Jireenya dhala namaadhaaf barbaachisaa kan ta'e namni isa malee jiraachuu kan hin dandeenye laphee keenya sana isaadhaaf akka qulqulleessinu isaadhaaf akka kenninu Waaqayyoon irratti muudame akka jiraatudha. Hojii gaarii akka nurratti hojjetudha. Jireenya gaarii akka dabarsinudha. Laphee keessan naaf banaa. Laphee keessan naaf tarsaasaa jedha. Soomni guddaan fuuldura keenya dhiyaatee jira. Sooma gaabbii, sooma jaalalaa, sooma tokkummaa, sooma nageenya ittiin argannu, sooma gaabbii keenyaadhaaf deebii ittiin argannu akka nuuf ta'uudhaaf kan dursu laphee tarsaasuudha. Laphee keenya qulqulleeffachuudha. Gaabbiidhaan deebi'uudha. Macaafni qulqulluun bakka adda addaatti namni gaabbii galuu akka qabu, namni Waaqayyo faana jiraachuu akka qabu iddoo baay'eetti nutti himamee jira. Namni amala isaatiin addunyaa kanarra yommuu jiraatutti cubbuu hojjechuun amala isaadhaaf ni mijata. Garuu waan na cubbuu hojjenne sanatti, waan na badinsa hojjenne sanatti gaabbiidhaan akka deebinu immoo nuuf kennameera. Nuuf barreeffamee jira. Yeroo tokko tokko sababa waan na barbaannuudhaaf ani koo kanani machaa'ee dhabaluutiin kan hin arrabse akkasitti waan nan dhaareedhaafidha. Akkas waan nan ta'eedhaafidha. Kaleessa kanan hin dogongore akkas waan nan ta'eedhaafidha jechaa sababa baay'ee nu dhiyeessina. Amma sababa sana qofaa dhiyeessuu osoo hin taane sababa sana keessaatii baanee immoo gaabbiidhaan deebi'uun nu barbaachisa. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 22 lakkoofsa 29 irratti namoota lakkoofsa tokkotti qabnee yommuu dubbisnu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waa'ee mootummaa Waaqayyoo mana cidhaatiin fakkeessee akka nutti barsiise ni arganna. Ni uwwista kabkaabiyee gara cidha kootti koottaa jedheetu jedha lakkoofsa ofirratti yommuu dubbisnu. Namoonni baay'ee akka gara mana cidha isaatti dhufanidhaaf sangaa cooma isiniif qaleera. Boofni daadhiin dhiyaateera qophaa'eera. Koottaati naaf nyaadhaa, koottaati naaf gammadaa, na walitti gammadaa jedheetu namoota naannoo isaa jiraataniitiin mootii alasaadhaaf cidha qopheessee waamuutiin fakkeeffamti mootummaa Waaqayyoo jechuudhaan barsiisa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Mootiin sunis namoota naannoo sana jiraniitiin koottaatii nyaata konaa nyaadhaa jedheetu namoota waamamaniitiin muraasa taatiin ergee jedha. Namoonni baay'ee garuu namoonni naannoo sana jiraatan garuu warreen kaan ani qonnaa koo dhiiseen hin dhufu jechuutiin gara qonnaa isaatti deemee ni jedha. Warri kaan immoo ani gabaan qaba. Daldalli koo natti hafuun narra hin jiru. Gara daldala sanaa deemuun narra jira jechuudhaan deemanii jedha. Warreen kaan immoo beellaman qaba jechuudhaan waamicha sana dhiisanii deemanii jedha. Dhufanii warreen kaan immoo warreen hafan immoo waamuudhaaf namoota deeman sananiitiin qabanii ajjeesaniitu ofirraa ari'atanii jedha. Sana booda mootiin kunis yeroo lammaffaadhaaf kan warreen duraa caalan sanaatiin ni erge.
kootanaaf nyaadhaa jedhanii ammoo dabalatanii ni waamani. Warra lammaffaatiinis akkasuma godhani. Sadaffaa irratti kan argattan hundumaa walitti qabaatinaa fidaa jedhe. Isaanis walitti qabanii fidani. Manni cidhaa sanaas ni guutee jedha. Galanii ulfinni Waaqa keenyaadhaaf haa ta'u. Yommuu kanatti mootiin sun namoota mana cidhaa isaa sana keessatti walitti qabaman ilaaluudhaaf yommuu bahu, namni tokko garuu uffata cidhaadhaaf ta'u, mana cidhaadhaaf kan ta'u uffata gaarii hin uffanne ture. Yeroo kanatti yaa namticha sananaa uffata mana cidhaa osoo hin uffatin maaliidhaaf gara kootti dhufteettiin jedhe. Namtichi kunis hin dubbanne jedha. Maali? Hiyyeessa waan nan ta'eedhaaf hin jedhu ture. Maaliif akkas hin jenne? Hiyyeessa yoo ta'e illee maal danda'a? Miiccachuu hin danda'u? Miiccachuu danda'a ture. Garuu namtichi kun hiyyummaa qofa otoo hin taane maslufummaan, sanafummaan isatti dhaga'ama waan ta'eedhaaf miiccachuu hin dandeenye jechuudhaan dubbata. Abbootiin keenya hayyoonni icciitii kana yommuu dubbisan, yommuu ibsan akkas jedhu. Mootii kan jedhame Waaqayyoodha. Cidha kan jedhamte immoo sirna kakuu moofaadha. Waaqayyo alli namaa sirnaatiin, seeraatiin akka jiraatuudhaaf abboonni kurnan barreesseefi macaafaatiin akka isaan deddeebi'aniidhaaf karaa Musee uummattootaadhaaf kenne. Uummattoonni bara sanaa garuu seeraatiin, heeraatiin kan nama deemsistu kana, yoo dabe kan nama adabsiistu kana, seera kana hin barbaannu jedhani. Gara qonnaatti kan deeman jiru, gara daldalaatti kan deeman jiru, gara affeerraa adda addaatti kan deeman jiru. Har'a uummanni dirreen cinni kana qofaadha. Seera kanarraa hangaa icciitii Waaqayyoo nuuf qophaa'e kanarraa isa fooniitu nuuf wayya jedhanii hafanii. Isin garuu filatamtanii bakka kanatti argamne sagalee Waaqayyoo barachaa jirtu. Sana booda Museen fa'aa erga darbanii booda gooftaan keenya ammas uummanni isaa akka deebi'uudhaaf, uummanni isaa mootummaa Waaqayyoo akka argatuudhaaf raajota gurguddoo arfaniin Isaayyaasiin, Hisqiyaasiin, Ermiyaasiin, Daani'eliitiin erge. Uummanni Israa'el garuu isaan kanaatiinis qabaniitu garafanii, warreen kaaniin gara mana hidhaatti galchanii, warreen kaaniitiin ni ari'atanii. Uummanni naannoo sana abiddaatiin gubatamanii jedhe macaafni qulqulluun. Uummata raajota kanatti simachuu didan irratti raajota hamoo warreen ta'anii, mootota hamoo warreen ta'aniitiin isaan irratti kaasuudhaan biyyi isaanii akka isheen barbadooftu taasiseera. Dabalata isaaniitiin kan caalaniitiin raajota xixiqqoo 12 erge ammas dhaga'uu hin dandeenye. Bara kakuu haaraa keessattis cidha kan jedhamte wangeelaatiin, cidha kan jedhamte fooniif dhiiga gooftaa qopheessuutiin, barsiisota qopheessuutiin Waaqayyo koottaa naaf baradhaa, koottaa naaf nyaadhaa, koottaa mootummaa koo naaf galaa jechuudhaan cidha isaa nuuf qopheesse. Namoonni garuu kurnee baasii abbaan manaa tokko haadha manaa tokkootiin, haati manaa tokko abbaa manaa tokkootiin haa jiraattu seera jettu hin barbaannu jechuudhaan yaa'ii kanarraa, wangeela kanarraatii baqatanii. Waaqayyo uumarratti baqannees, dhageenyees,
Osoon jaallatinis jaallannees immoo hunda keenyaatiin walitti nu qabee guyyaan itti nu waamu jira. Dhufaatii isaa jechuudha. Yeroo kanatti hundi keenya iyyuu walitti ni qabamna. Waaqayyoos mana cidhaa isheen jedhamte umarratti kan walitti qabamte mootummaa Waaqayyoodha. Achi keessatti yommuu qabamnu kan gaafatamnu kan jedhamnu eessa turte? Maal hojjechaa turte? Maal buuste kan jedhudha. Yaa saboota Waaqayyoo deebiin keenya yeroo sana maalidha? Maal goone jenna? Maal hojjenne jenna? Uffata cidhaa kan hin uffanne jedhe, gaabbii kan hin galle, gaarummaa kan hin hojjenne mootummaa Waaqayyoo keessatti argame. Maalidhaaf cubbuu hojjenne? Maalidhaaf badii hojjette yeroo jedhamutti ni callisna, deebii kabraa hin qabnu. Amala koodhaaf waan na mijatuudhaaf, dadhabaa waan nan ta'eedhaaf, foon waan hin uffadheedhaaf jechuu hin dandeenye. Akkuma namtichi sana hiyyeessa yoo ta'e maal godhachuu danda'a? Miicachuu danda'a. Nutis amalli keenya dadhabaa yoo ta'e iyyuu, foon kan uffanne yoo taane iyyuu, badii hojjechuun, cubbuu hojjechuun amala keenyaadhaaf kan mijatu yoo ta'e iyyuu maal nuuf kennameera? Gaabbiin nuuf kennameera. Uffanni keenya saamunaadhaan akka qulqullaa'u, lubbuun keenya, foon keenyas gaabbiidhaan qulqulloofti. Gaabbiin cubbamaatiin akka qulqulluutti taasisti. Isa sagaagalu isa ejjuutiin immoo akka isa durbummaatiin jiraatetti taasisti. Jechuunis lamman isaas inni cubbuu hojjete jalqabaatii haga dhumaatti qulqullummaatiin kan jiraates inni cubbuu hojjete sun gaabbiidhaa yoo deebi'e lamman isaan iyyuu maal aalu? Mootummaa Waaqayyoo aalu. Kanaadhaaf dhagaa. Raajaan Waaqayyoo laphee keessan tarsaasaa kan nuun jedhe. Fedha foonii keenya dhaabuu qabna. Yeroo keenya, maalummaa keenya, jireenya keenya Waaqayyoodhaaf kennuun nu barbaachisa. Bara dabarsine yaadachuun nurra jira. Osoo Waaqayyootiin hin beekin, yeroo keenya Waaqayyoodhaaf osoo hin kennin bara baay'ee dabarsine irra ta'uu danda'a. Amma deebi'uun nu barbaachisa yaa saboota Waaqayyoo. Maaliidhaaf? Jiraachuudhaaf. Akkas jedha Mul'ata Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 4 irratti jaalala keessa duraa, hojii keessa duraa dhiisteettaatii kan ittiin ceephaamtu sirratti nan arga. Gaabbii gali, deebi'i, hojii keessa jalqabaa, jaalala keessa duraa sana hojjedhu. Gaabbii hin galu, hin deebi'u jettee kan jiraattu yoo taate nan sitti dhufa. Maal sitti hin ta'a? Abeet, nan sitti dhufa. Yommuu sitti dhufus jaalalaatiin si fayyisuudhaaf, si jiraachisuudhaaf miti. Ifa keessi fuulduraatti fudhachuudhaaf hin dhufaa jedha. Waaqayyo kanarraatiin nu haa oolchu. Waaqayyo umurii gaabbii nu kenneera. Yeroo itti fayyinu, yeroo itti deebinu, yeroo itti qalbii jijjiirrannu Waaqayyo nuuf kenneera. Deebi'uun nu barbaachisa. Hin deebitu taanaan jedhe ifa keessi fuulduraatti fudhadha. Jireenya kee jechuudha. Nageenya kee jechuudha. Gaabbii gaariidhaan deebi'uu kan dandeenyu, hojii gaarii hojjechuu kan dandeenyu har'adha yaa saboota Waaqayyoo. Guyyaan fayyinaa, guyyaan gaabbii, guyyaan jireenya har'umadha. Addunyaa kanarraatti erga darbinee booda gaabbii galuun hin jiru. Hojii gaarii hojjechuun hin jiru. Addunyaa kanarrattidha. Hundumtuu kan raawwatu. Gaabbii hin galtu taanaan
ifa keessarraatiin fudhadhaa jedhe. Jaalalaatiin miti, nageenyaatiin miti, eekamsaatiin gara keetti nan dhufaa jedha. Waaqayyo obsaatiin nu ilaala, nu eega. Hin deebinu taanaan kaleessa cubbuu hojjechaa, har'a cubbuu hojjechaa, boris cubbuu hojjechaa deemna taanaan Waaqayyo callisee nu ilaalu. Dura kubbuu isaan oolu. Waaqayyo eekamsaatiin osoo sun rukutee dura gaabbiidhaan akka deebinuudhaaf fedhaaf jaalallaan nuuf haa ta'u. Namoonni baay'ee cubbuu hojjetaniiru. Garuu gaabbiidhaan cubbuun isaanii dhiisamee jira. Abbaan keenya Addaam Waaqa walitti wal loleera. Miti. Jannata kan fakkaattu bakka dhabeera. Waaqa walitti bu'eera. Seera isaa diiguutiin macaafni abbaan keenya Addaam waggaa 7 ji'a 1 guyyaa 17 seera Waaqayyoo abboomi Waaqayyoo eegaa erga jiraatee booda jecha seexanaa gorsa seexanaa dhaga'uudhaan hin tuqin, hin nyaatin, hin raawwatin kan jedhamu raawwateetu Waaqa walitti wal lolee jedha. Sana booda garuu Addaam Waaqayyo abbaa dhiifamaa, Waaqayyo abbaa jaalalaa ta'uusaa amanee gaabbii gale. Gaabbii galee sinnatnee fi maal jedhame? Yaa Addaam, kadhannaan kee, aarsaan kee fuuldura kootti siif fudhatameera. Aarsaa dhiyeessite kanaatiin, kadhannaa kadhatte kanaatiin, dhiiga keetiin fayyuu waan hin dandeenyedha. Akkuma ati aarsaa dhiyeessite kana dhala kee irraatii dhaladheen sin fayyisa jedhamee Waaqaan galameefi. Akkasumas Daawitittiin ilaaluu dandeenya. Daawit cubbuu guddaa hojjeteera. Badii guddaa hojjeteera. Faaruu 50 cuftuu keessatti 51 irratti yommuu dubbisnu Naataan gara Daawititti yommuu dhufetti Daawit faaruu faarfate isa jedhu sana ni arganna. Faaruu gaabbii. Daawit cubbuu hojjete sanatti, badii hojjete sanatti laphee isaa irraatii waan nagaddeedhaaf, waan nagaabbeedhaaf maal ta'e Waaqayyo isaaf fudhateefi. Waaqayyo deebii isaaf kenneefi. Laphee Waaqayyo jedhamee waamame. Kanadhaafis hammam yoo badii hojjenne gaabbiidhaan yoo deebine laphee keenya keessaatii hammeenya yoo baasne Waaqayyo abbaa dhiifama waan ta'eedhaaf Waaqayyo dhiifama nuuf taasisa. Laphee keessan malee uffata keessan hin tarsaasina. Yaa saboota Waaqayyo, uffanni keenya Kiristaan akka fakkaate, Kiristoositiin akka fakkaate, keessi keenyis Kiristoos fakkaachuun nurra jira. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duukaa bu'oonni isaa waa'ee dhufaatii isaa yommuu gaafatanitti maal isaaniitiin jedhe? Ani isin irraatii adda ba'een nan deema, deebi'eenis nan dhufa. Isin garuu yeroo hundumaa maal ta'atii jiraadhaa? Qophaa'atii jiraadhaa. Ani gara keessanitti nan dhufa. Yommuu dhufus dhufaatiin koo akkamitti dhaluun jedhe? Akka hattuuttidha jedhe. Namni hattuun isaa akkam akka dhufu, qabeenya isaa akkam akka inni hatu osoo beekeetii qabeenyi isaa jalaatiin natamu ture. Dammaqee ciminaatiin kan eeggatu immoo qabeenyi isaa jalaatiin natamu ammas. Waaqayyo gara keenyatti ni dhufa. Waaqayyo gara man dhufa ijoollummaadhaan. Waaqayyo guyyaan dhufa dargaggummaadhaan. Waaqayyo galgala ni dhufa dulluma keessa. Sa'a kam yeroo kam akka nutti dhufu hin beekamu. Kanaadhaaf maal gochuutu nurra jira? Qophooftoota ta'utu nurra jira. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 22 lakkoofsa 12 irrattis egaa hoo
dafeen nan dhufaa jedha Waaqayyo. Maal nan ta'a? Dafeen nan dhufa. Waaqayyo dafee nan dhufa. Kanaadhaaf iyyuu maal haa goonu? Gaaffii tokko isin gaafadha. Keessummaan tokko namni isin jaallattan, namni isin kabajjan, biyya fagootii gaafa guyyaa akkasii nan dhufa osoo jedhee xalayaa isiniif barreesse, osoo isiniif bilbile maal gootaniitu eegduuni? Maal gootuuti? Naa deebisaa ka maal gootuuti? Callistanii mateessanii isa eegdu? Naa deebisaa ka maal gootu? Ni qophooftu miti? Yoo qabeenya qabaattani qabeenya keessan sana keessaatii waan gaarii isaaf kan ta'u qophooftu. Nyaanni keessan inni durii keessummaa yommuu dhufu tokkodha. Tokko miti. Mana keessan qulqulleessitanii, mana lollaatanii, afata sirreessitanii, nyaata isaaf ta'u nyaata addaa qopheessitanii eegdu miti. Inni hin qabne immoo maal godha? Liqeeffatee hin nyaachisu. Keessummaa sana gammachiisee dabarsuudhaaf maal godha? Liqeeffateerree, ollaa isaa bira deemeerree, bakka galu galee bakka deemu deemeetu keessummaan sun kan ittiin simatamu qophaa'eetu eeggata. Nama foonii hiriyyaa keenya simachuudhaaf erga akkas gooneetii yaa saboota Waaqayyoo. Mootiin samiif lafaa uumaan keenyaaf fayyisaan keenya kan ta'e gara keenyatti nan dhufa yommuu jedhu maaltu nu barbaachisa ree? Qophiin nu barbaachisa. Waaqayyootiin simachuudhaaf maal nu barbaada? Maal nurraa barbaada Waaqayyo? Akka keessummaa kana nyaata barbaada? Uffata barbaada? Qarshii barbaada? Maal barbaada nurraa? Laphee qulqulluu. Laphee gaabbiidhaan deebite. Laphee jecha Waaqayyoodhaaf bakka qabdu. Laphee mana Waaqayyoo keessa jiraachuu barbaadu. Waaqayyo nurraatii barbaada. Kanaadhaafis guyyaan fayyinaa har'a keessas amma. Gaabbiidhaan deebinee fooniif dhiiga isaa fudhannee amantaa ishee dhugaa kanaatiin cimnee jiraanne weeddistuu maqaa isaa aaltuu mootummaa isaa akka taanuudhaaf Waaqayyo uumaan keenya fedhaaf jaalasaa nuuf haa ta'u. Laphee keessan malee uffata keessan hin tarsaasinaa. Kan nu barsiise, kan nu gorse, kan nutti eekkame maqaan Waaqa keenyaa kan galatoomeedhaaf kan ulfaate nuuf haa ta'u. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Tole kan barsiisee, kan nu gorsee, kan nu jajjabeessee maqaan Waaqayyoo bara ammaa baraatti kan galatoomee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Barsiisaa keenya sagalee Waaqayyoo nu barsiisan Waaqayyo abbaan keenya sagalee jireenyaa isaan dhageessisu. Aaltuu mootummaa isaa isaan taasisu. Dhugumatti baranneerraa laphee keessan malee laphee keessan hin tarsaasinaa jedhuudhaan sagalee Waaqayyoo sagalee gaaffiidhaan nama fakkaatu sagalee gara Waaqayyootti nama deebisu akka Waaqayyootti siqu kan nama taasisu Waaqayyo wajjin akka haallu kan taasisu sagalee Waaqayyoo kaasanii nu barsiisaniiru. Dabalee Waaqayyoo sagalee jireenyaa sana dhageessisu. Tole egaa nuti gaarii waan ta'uu qabu bara hundatti kanuma amma kanatti taasisuudhaan egaa sagantaa